Wa ba'd. Sagantaan teenya akkuma beekamu sagantaa gaafii fi deebiidhaatii fi seenaatii wajjin wal qabatee gaafiiwwan arraan tanaaf dhiyaataniis kana fakkaata. Gaafiin duraa torbaan dabrerraa tan hafteetu jira. Gaafiin saniis namni tokko wasana biyya Su'uudii kana keessa daleeynaa. Waan takka takkaatu jira. Waan baadhannee deemnuun. Wanni baadhatan tun waan akka biyyaatti dhoorkaadha, seenuun biyya saniif dhoorkaadha, san nuti baadhannee deemuun akkam ilaalamti? Waan akka hashiishaa, waan akka jimaa kana kana wasana sanirra baadhatanii deemuun akkam ilaalamti? Ammoo nuti waan sanii ittiin fayyadamnu, hashiisha san ittiin fayyadamnu, baadhannee deemuuniinoo akkamii jaa'u gaafii tanaa wajjin wal qabateeti. Gaafiin biraatiis namni janaabtaan itti jirtu masgiida keessa taa'uun ni hayyamamaafi waan jedhu wajjin wal qabatee, akkasuma quraana hoo qara'uu ni danda'a? Kun gaafiin duraatis deebisaa isiitii wajjin hoggaa gara deebisaa isii keessa seennu, dura dursoo wanni baadhatamee deemu san yoonii fi waan haraam tahuun shari'aarraa mirkanaa'e tahe, waan shari'aan haraam goote san namni waan san nama baadhachiisuu fi kan baadhatus haraam keessa waliin seenan. Wanni tun waan shari'aan haraam goote tahuu isii eega beeyte baadhachuu hin qabdu waan san. Yoo wanni sanii waan shubhaa qabu tahe, fakkeenyaaf akka shari'aadhaatti haraamii fi halaal ja'amee hin dubbatamne, garuu akka biyyaatti biyya san seenuun dhoorkaadha. Sun akka shari'aatti miti, waan dhoorkaa biyya sanii daleyde malee shari'aatti wanni shari'aan irraa siin jettu hin jirtu jechuudha. Wanni ilaalamu Qur'aanaan, hadiisaan, ijmaan, qiyaasaan akka Islaamaatti jechuudha. Heera Islaamaa keessatti heera biyyattii takkaa, amma fakkeenyaaf Suudiidha kan irraa gaafatame. Biyya Suudii san keessatti heera biyyattii keessatti wanni sun dhoorkaadha. Garuu heerri biyyattiitii fi heera shari'aa keessattuu akkam ilaalama? Wanni tuni wanni namni san baadhatee deemuun yoo heera shari'aa Islaamaa keessatti, shari'aan Islaamaatis heera qabdi. Heera shari'aa Islaamaa keessatti haraam dhoorkaa tahe baadhattee deemuunis dhoorkaadha, waan saniif fayyadamuunis dhoorkaadha guutumaa guututtu. Ani waan san ittiin fayyadamne numaan baadhadhee yoo hajattu taate hin tahuu jechuudha. Wanni tuni waan heera Islaamaa keessatti, heera shari'aa Islaamaa keessatti dhoorkaa tahuu eega beeyte baadhachuunis haraam, dhoorka baadhachuu hin qabdu jechuudha. Fakkeenyaaf hashiisha jechuun, hashiishni waan nama sakraansu, waan aqlii namaa jijjiiru san baadhachuunis dhoorkaadha. Nama saniif gizee baadhatu bikka san wasana san dabarsanii naquudhaaf maallaqa guddaa kannaniif jechuudha. Maallaqa guddaa. Maallaqni haraam san haasirraa hafu malee haraam san baadhattee hin geessin. Akkasuma wanni heera Islaamaa akka shari'aa Islaamaatti shari'aan haraam goote hundaa waan sana ittiin dalaguunis, irra gargaaruunis, baadhachuunis, baadhachiisuunis guutumaa guututtuu walumaa galaa'u haraam tahaa jechuudha. Garuu akka seera akka heera Islaamaatti fakkeenyaaf wanni sun dhoorkaa hin dubbanne, shari'aan dhoorkaadhaa miti. Tahee akka heera fakkeenyaaf biyya saniitti yooniif dhoorkaa tahe, ati imma haraam akka shari'aatti ka dalayde osoo hin tahin dhoorkaa akka heera biyyattii dalayde san heera sanii si gaafata jechuudha. Shari'aanii miti kan si gaafatamu, sun heera saniini gaafatamtaa, san waan irraa dubbannu hin qabdu. Tahee immoo akka shari'aa wanni san yoo makruuha ta'e, fakkeenyaaf haraam hin jenne shari'aan dhibbaa dhibbatti, wanni san waan jibbamu jetti. Waan san baadhachuunis jibbaadha ta'a. Tan shari'aan haraam hin godhin. Dubbiin jimaadhaa baabni sii bal'aadha, waan amma irraa dubbannu amma duraas irraa dubbannee jirra. Tahee sun wanni hundinuu waan nama sakraan sun aqlii nama jijjiiruun mirkanaa'e wama fedheewu taanaan, nama waan san yoo itti fayyadame kan aqliin irraa deemtu, kan namni san aqlii namaa jijjiiru taanaan guutumaa guututtuu haraame wanni feeteewu jechuudha. Waan dhugan haa ta'u, waan nyaatan haa ta'u, yoo ka aqlii namaa wanni jijjiiru martinuu haraame. Yoo aqlii namaa ey maa kaamara jechuudha. Beeki, sakraansummaan farshoonis wanni haraam taateef waan biraa osoo hin ta'in waan aqlii namaa jijjiirtuuf. Wannummaan aqlii namaa jijjiiru martinuu feetu haa dhugamtu, feetu haa nyaatamtu, wanni san martinuu haraam akka shari'aadhaatti. Kanaaf san osoo hin jenne jechuudha. Wanni feeteew tan aqlii namaa jijjiirtu, aqlii namarraa ooftu hundinuu haraam taati jechuudha. Yoo aqlii hin oofne immoo, wanni san yoo miidhaa kan namarra fiddu taate, miidhaan isii mirkanaa'e, if miidhuun dhoorkaadha akka shari'aadhaatti. Walaa tulquu bi'aydiikum ila tahlukaa jedha Rabbiin. Wanni san miidhaan isiitis kan mirkanaa'e yoo ta'e, dhoorkaadha akka shari'aatti. Yoo miidhaan isiidhaa hin mirkanaa'in, ammas israafa kan hin qabne taate, wanni sun takka yoo gara makruuhaan nama geessitu taate, wanni sun waan jibbamaa jennaan malee haraam jechuun hin dandeessu. Namni gariin akkanuma wooma haraamumaa fi hin jirtuu fi ni jirtii fi kanaan deemuun hin taatu. Shari'aan waa hunda keessattuu heera qabdi. Heera shari'aa san baradhuuti fatwaa yoo gootes godhuu qabda. Heera shari'aa san beeyteeti haraam. Akkamitti haraam? Sibiratti haraam immoo? Quraana keessatti haraam immoo? Hadiisa keessatti haraam immoo? Qiyaasaan immoo? Ijmaadhaan immoo? Maaliin haraam ta'e? Adda bahuu qabdi jechuudha. Wanni takka haraam jechuudhaaf. Akkasuma kan jala deemnu Quraana, hadiisa kana keessatti heera Quraanaa, heera Quraanni nuuf lafa kaa'e irraa qabnu keessaa maal murtii waan sanii akkam taate jennee adda baafachuun dirqama tahaa jechuudha. Usneetuma halaalii fi haraami jennee fatwaa gubbaa gabbuusuun hin tahuu jechuudha. Gaafiin biraatoo, masgida keessa taa'uu fi Quraana qara'uun akkamii nama janaabtaan itti jirtu? Kun hadiisa wajjiinis wal qabatee, hadiisni baabni isaatis bal'aadha. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam, "Innii laa uxillu masjida lihaa'idin liljunubi walaa lilhaa'id" jedhan. Masjida riwaayaa Abu Daawudiitu odeessee, Abu Daawud odeesse keessatti, ani masjida nama janaabtaan itti jiruu fi nama aadaan baatii, dubartii aadaan baatii itti jirtuufis maal hayyama hin godhu jaan. Duuba hadiisa biraa kan Muslim keessa jiru wajjin walni dhabaa kun. Ergamaan Rabbii yeroo takka sallallahu alaihi wasallam haadha teenya, haati muumitoota Aashaan, hoggaanii fi masjida keessa naawilniihil khamar, khamra hoggaanii fi jaa'uun, ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam ay meeshaa itti salaatan yookaan huccuu itti salaatan ta masjida keessa jiru naa kanneenaan, bar ani aadaa baatii na jira hoggaanii fi isin jettuun, harka katti jirtii mi aadaan baatitii naaf kakkannii jaanni ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam harkaan jechuudha. Bakka kanarraa maal hubanna? Namni gariin hin beeku, wama naaf kanni ergamaan Rabbi jennu waa cubuur jaaniin bikka san deemtee fiduu jechuudha. Masgiida keessa seentee rakkoo waan jiru san fuutee deebisuun nama aadaan baatiitti jirtuuf ni hayyamamu hin hayyamu waan jedhu irraa, idaa aminat talwiith, yoonii fi masgiinni wasakaa'uu takkaa'uu, masgiinni masgiida keessatti wasakni yoo kan sodaamu tahe, masgiinni qushaasha'uun sodaatamu tahe, dabrummaanuu dhoorkaadha masgiida keessa. Keessaa'uu duratti haala adda addaatu jira, akka ammaa kanatti namni waan adda addaatiin hin ammayyoomne waan ta'eef jecha. Yoo ammoo san sodaachuu baatte, namni ifa mane masgiin irratti rakkoon takka illee hin dhuftu jechuu, namni ifa mane deemee masgiida keessaa waa fudhatee deebi'uun bikka saniin dabruun rakkoo akka hin qabne. Rabbiinis bar Quraana keessatti dubbatee, ay illaa caabirii sabiilin hattaa tagtasiluu je, illaa caabirii sabiilin walaa junuban illaa caabirii sabiil. Caabirii sabiil jechuun yoo dabruu taate malee, bikka kun wanni isiin irra dubbattelleen salaataa wajjiin dhufteeti jechuudha. Walaa taqrabu salaata, ay salaatatti hin dhiyaatinaa Rabbiin je'ee dubbatee, hattaa ta'lamuu maa taquuluuna, waan muuminni jechuudha waan jedhu hoggaanii fi haala sakraanummaa fi haala adda addaatiin akka salaata salaatatti hin dhiyaanne. Walaa junuban illaa caabirii sabiiliin hattaa tagtasilu, namni janaabtaan itti jirtuus yookaan waanni qaama nama dhaqachiisu yoonii fi nama jiraatte, masgiida keessa dabruu malee keessa taa'uun dhoorkaa akka ta'e ayata kanarraa tafsiira Jalaaleyni keessatti illee dubbatee. Caabirii sabiiliin wanni kun salaataa wajji wal qabatee dhufe. Asitti wanni barbaadamu salaanni waan keessa dabran osoo hin ta'in, iddoo salaataa masgiida san keessa jechuudha. Masgiida yoo dabruu taate malee keessa taa'uun dhoorkaadha jechuudha. Janaabtaa osoo nama jirtu, wanni qaama dhiqachuu dirqama namarra godhu osoo nama jirtu, masgiida keessa taa'uun dhoorkaa. Dubartiifis haraami taa'uun dhoorkaa. Hadiisni da'iifaalleen hin jiru ka masgiida keessa taa'uun halaali jedhu. Namni janaabtaan itti jirtu, namni aadaan baatii itti jirtu, nama takkamee namni hadiisuma da'iifallee taatu kataa'aa jedhu masgiida keessa osoo janaabtaan nama jirtu. Saniif namni garii bikka ilmiin bultee hin bulle ifumaa fi maal jaan jechuudha, firraa taa'a, homaan qabdu, siitti itti gaafatama fudhata. Rakkoon qabu, koottaa taa'aadhaa jaa. Akkamitti masgida keessa janaabtaadhaan yookaan osoonii fi namni jechuudha aadaan baatii nama jirtu akkamitti masgida keessa taa'a jettee fatwaa namaaf goota? Fatwaan jalloon akkanaa tun hin barbaachistu jechuudha. Addaan baafamtee Quraanaa fi hadiisa jala deemuu qabna. Akkasuma madhaba Shaafii keessattis beekamaadha, kun dhoorkaadha. Waan nama aadaan baatii itti jirtu irratti haraam ta'u keessaa jeetti Imaamu Shaafiin dubbatee jechuudha. Salaataa fi soomanaa fi xawaafaa fi akkasuma Qur'aana wa hamluhu baadhachuun isaatii fi kun hundinuu jechuudha. Akka masgiida keessa maasis waljuluusu fil masjid illaa caabirisin waxawaafu bilkacba waxalaaq hedduudha, hamma 10tti illee lakkaawamee jira jechuudha. Wanni kun hundinuu dhoorkaadha. Nama janaabtaan itti jirtu yookaan aadaan baatii itti jirtu Quraana qara'uunis dhoorkaadha, masgida keessa taa'uunis dhoorkaadha. Yeroo san maal godhuudhaatu barbaachisa? Ammoo azkaara tokko tokko qara'uun ni danda'ama, hifaadaadhaaf, shayxaanarraa tiifamuudhaaf, jinnii fi ammas ija jinnii fi insii irraa illee tiifamuudhaaf, budaa fi kanarraa illee tiifamuuf sun hayyamamaadha. Quraana, Ayatul Kursii faa qara'uun, Aamana Rasuulu, kun tikaaf jecha namni osoo janaabtaan nama jirtuutis, osoo aadaan baatii nama jirtuutis tika san godhachuun egaa qul Allahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin naas, kana qara'uun ni danda'ama jechuudha. Kun beekamaadha madhaba Shaafiittis. Yoonii fi waan takkaati fuuteetuma hin jirtuu fi kun ni jirti jettee fatwaa jalloodhaan nama maal karan taane oofuurra, ati abbaa madhabaa yoo taate, fakkeenyaaf yoonii fi ati akka Imaamu Shaafiitti madhaba ummatte madhabaan qabaa akkana ji'i dubbadhu malee, ustee ifuma biraa fudhattee akka waan nama abbaa madhabaa taheetti, akka nama waan Quraanaa fi hadiisa beekutti, Quraanaa fi hadiisa beekutti fatwaa jalloo gootee nama hin jallisin. Masgida keessa janaabtaa fi aadaa baatiitiin taa'uu shari'aan hin hayyamne. Tun fatwaa jalloodha jechuudha. Namni waan akkasii ofilleen kun nama bakka ilmiidhaa hin bulin jechuudha. Nama ilmiin addaan hin bahiniif nama jallatee malee namni sirriidhaa waan kana hin godhu. Yoo dhugaadha aqwaala madhaba biraa keessa jiraatu taate, biyya teenya keessatti wanni jiru madhaba Shaafi'iiti. Madhaba Shaafii keessatti akkana jaa, aqwaala madhaba biraa keessatti akkana jaa. Ammoo ati ifuma teetiif fiddee abbaa madhabaatis hin goonuu jechuudhaati. Kuni maal jennaan jechuudha? Jallaa jaaniin malee abbaa madhabaatis ta'uu hin dandeessu. Maaliif? Abbaa abbootiin madhabaa akkuma amma dura irraa dubbanne seenaan isaanii ummata qarni khayrul quruuni qarni ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam jee jechuudha. San keessa jechuudha. Thumma alladhiina yaluunahum, thumma alladhiina yaluunahum, achi keessa jiran, salafu saalih san keessa jiran jechuudha. Saniifuu kuni xaalih jaaniin jechuudha. Kun isaan salafa, hum rijaal, anta riyaal, isaan dhiira, ati maaliin geessu, saantiman geessu jaaniin jechuudha. Riyaal jechuun daansa. Hum rijaal jedha. Anta laa tusaawi riyaal. Isaan dhiira, ati immoo riyaala tokko hin geessu. Saniifuu adabadhu jechuutu barbaachisaadha. Bakka kanatti fatwaan jalloon bakka hundaa godhamuu hin qabdu. Saniif waan Quraanaa fi hadiisaan deeggaramee ta'uu qaba malee waan Quraanaa fi hadiisaan hin deeggaramne matuma keessaa fuutee dubbachuun dhoorkaa akka ta'e akka shari'aadhaatti kun addaan baafamuu namni hundinuu beekuu qabudha. Akkasumatti aansuudhaan gara sagantaa teenyaa, sagantaa seenaadhaatti hoggaanii fi dabarru, seenaan sahabticha goota sahabaa kan goflaa lamaan jannata keessa bararuu ture akkuma itti fufetti jirti. Arraan tana insha Allah waan haftees hanga xumurree eegas boodaan sagantaa itti aantu dabarru taana. Jaafar bin Abi Xaalib, Jaafaru Xayyaar kan jedhame jechuudha. Goflaa lamaan jannata keessa barara jechuudha. Kan ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam ay Jaafaru Xayyaar kan goflaa jannata keessa isaa bararuun arki jedhanii ragaa bahaniif bakka isaan Ghazwatul Mawtaa keessatti. Inni kuni akkuma biyya teenya dhufee Najaashii hoggu lama dubbisee, ta lammadaa irratti Amri bin Aas illeen Rabbiin sababaa saniin hidaayaa kanneef. Kasilaa isaan dhabamsiisuudhaaf dhufee wanni inni yaade san hin taane, isa deebite. Sharriin inni yaadee dhufee isa deebite. Eegas booda hoggaa ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallamii gama Madiinaatti godaananii, Madiinaa amata 7ffaa keessa Jaafar bin Abi Xaalibii fi warri biyya teenya turan jechuudha. Habashaa turan Jaafarii wajjin isaanis ka'anii Habashaarraa gara Madiinaatti ergamaa Rabbii biratti deeman. Achi dhaqan. وفي السنة السابعة للهجرة غادر بلاد biyya Habashaa galan. Amata taana kana achuma keessa jira beeke. Eega hijiraa jechuun gaafa Makkarraa eega godaananii fi hanga amata meeqa jechuudha. Ergamaan Rabbiitis isaan boodaan Makkarraa gara Madiinaa godaananii sallallahu alaihi wasallam amata 7 Madiinaa ta'an. Isaan biyyuma teenya tana keessa jiraachuu turan sahaabaan. Hanqa kana keessa maal dalaguu turan? Waan guddoo dalaguu turan jechuudha. Bu'uura imaanaatis gad dhaabaa turanii biyya tana keessatti. Hoggaa kana yeroon Jaafar bin Abi Xaalib faan asirraa achi garagalan, biyya teenyarraa gara Madiinaatti achi garagalan, guyyaa Fathil Khaybar jaan, Khaybar, guyyaa Fathiin Khaybar taatu jechuudha Madiinaa keessatti. Guyyaa san hoggaanii fi walirra dhufte ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallamii hedduu baay'ee gammadanii maal jaan? Bi'ayyihimaa afrah je, mee tamiiniin gammadaa jeeti. Gammachuun lachuu walqixa itti taate ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Dhiiroo, Jaafar bin Abi Xaalib, Jaafar, ay biquduumi Jaafar, dhufinsa Jaafar kanaaniin gammadamoo fatii Khaybar, Khaybar banamte tanaaniin gammadaa jaanii ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam hedduu gammadan. Hoggaa isaanis dhufan warra silaa mirkoo Khaybar irraa argamte san keessatti illee hirmaachisanii hedduu gammadeef. فرح بلقاء جعفر فرحا شديدا حتى قال ما أدري بأيهما أنا أشد فرحا. خمينين هدو قمدا هم بيخو جان القمار ربي صلى الله عليه وسلم: أبفتح خيبر أم بقدوم جعفر؟ Hadhiiroo, dhufinsa Jaafar immoo Khaybar banamuudhaan jaanii ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Akkasuma gaa gammachuu ergamaa Rabbiitiin musliimoonni hundinuu numa gammadan akka ergamaan Rabbii gammadan sanitti. Kana qofaa miti, Jaafar bin Abi Xaalib. Jaafar jechuun abbaa miskiinaa jaamee beekama. Abul masaakiin jaamee beekama. Warri akka Abaa Hureyraa, warri achi keessaa nama hin qabne, manaas hin qabne kun, miskiinni kun inni walitti qabee yeroo hundaa'u miskiina gizee qoonqoo nyaatu, yeroo silaa dhiyana isaa hunda if jala fuudhee manatti waan qaban dura gabbaasee wajjin nyaate hoggaa dhume jedhe. Nu biratti maal nutti gabbaasa jee? Ukkaa jee. Ukkaa jechuun waan dhadhaa keessa kaayyatan. San gabbaaseeti sanillee waan takka waan silaa jalatti hafillee hambisnu, san hundaa'u arraabna jee. Hamma waa hambifachuu dhabuudhaa fi waa takka irra nama achi hin kaayyanne jechuudha. Arjaa nama jeynaasi, gootaasi, arjaadhaas jechuudha. Jaafar bin Abi Xaalib gabbaasee abbaa miskiinaa jedhamee beekamuu ture. Nama kana hunda beekan jechuudha. أخبر عنه أبو هريرة, Abaa Hureyraatu isarraa hime jechuudha. Nama akkanaa ture. التي يودع فيها السمن. ثم جعفر بن أبي طالب hoggaa dhufee eeguma biyya teenyarraa achi deebi'ee, Habashaarraa achi deebi'ee boodaan osoo hin dhaabbatin jalqaba amata 8ffaa jechuudha. Godaansa ergamaa Rabbiirraa amata 8ffaa keessa maaltuutu dhufe? وفي السنة الثامنة للهجرة جهز الرسول صلوات الله وسلامه عليه جيشا لمنازلة الروم. روم islaamaa fi muslimtootaa fi islaamaas hudduu lafarraa buqqaasuudhaaf jecha waraana guddaa qopheeffattee, islaamaaf jechuudha kan tarkaanfiidhaan fudhadhattee lola banuudhaaf deemte jechuu hoggaa dhagan, ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam osoonii fi isaan achiin sossoone achumatti waraana itti argan. Isaan sanoo nama 3000 argan. Eenyu keessa jira? Jaafar bin Abi Xaalib faa keessa jira. Amiira godhee Zayd bin Haarisa, amiira jeeshiidha jechuun ajajaa waraanaa Zayd bin Haarisaa godheeti ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Itti aanaan jee, yoo Zaydi du'e Jaafariif kan jeen raayaa baandiraa isaa fudhate jeen, amiirri isa ta'en. Yoo ammoo Jaafaris kaduu taate Abdallaa bin Rawaahaa jeen. Yoo Abdallaa bin Rawaahaa kaduu taates eenyu jeen. Muslimni laaltaniituma nama tokko amiireef keessaa filattanii deemtan jeen. Hoggaa kana ishaaraa jira. Hoggaa ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam kana jee, duruu beeka ergamaan Rabbi akka hin galle, isaan kun achi keessatti akka shahadaa argatan. Saniif, sababaa saniif jecha Abdallaa bin Rawaahaa xiqqisha hudduu duuba gidee harkifatu. Maal ergamaan Rabbi gidee? Yaa ergamaan Rabbi, salaanni kun kaboodaatiif irraa harrumaan guyyaa jummaa tokkichaa kanas boodaan salaate firraa jeeshii fardi kiyyaas hedduu jedhe deema itti dhaqqaba jenna. Wallaahi ittiin dhaqqabdu jeen isaan sana. Hanqam takka amna amata dhibba meeqaas dura dabran jeen, jannatatti itti dhaqqabuu hin dandeessu. Ajaja ergamaa Rabbii san fudhattee deemuutu waa hundarra caalaa akka ta'e, ajajni ergamaa Rabbii waa waan guddoo akka ta'e, ajaja Rabbii akka ta'e beeku sanirraati. Hoggaa kana eessatti bu'an jechuudha? Ruum bikka silaa amma Shaam jaamtu, Siiriyaa beekamti amma nuti Siiriyaa innuun kana. Ordonii jira, amma Jordaan jaaniin. Ordonii fi Lubnaan, Ordon kun hundinuu Shaam jalatti buluu ture. Maaliifi warra Ingiliziitu akka isaaniif gabroonfachuudhaaf taatuuf addaan ciccire biyya Arabaa tana. Hundaa addaan cicciran jechuudha. Akkuma biyya Sharqi Aasiyaa. Eeshiyaa fakkeenyaa Hindiidhaa fi Paakistaan, Baangilaadesh, Sirlaankaa maal jaaniin Sirlaankaa biyya tana hunda addaan cicciran jechuudha. Wanni addaan cicciraniif duraan takka turte jechuudha. Qaarratul Hindiyyaa jaamtee beekamu turte. Kana hunda wanni addaan cicciraniif akka bituudhaaf gabroonfachuudhaaf isaaniif taatu jechuudha. Farriq tasuud jaan addaan faffacaase addaan diigi ni aangoomtaa jaan. Saniifi Ingilizii akkas godhe malee duraan takka turte biyyi Arabaa tunis. Gaafa san keessatti Shaam hoggaa achi dhaqan Ordon jechuudha. Amma bikki san bikki Abdallaa bin Rawaahaa lolli san itti gaggeeffame Ghazwatul Mawtaan san itti gaggeeffamte bikka amma Jordaan jedhamtu tana jechuudha. Shaam keessa. Yeroo sanitti waraanni achitti qophaa'ee Shaamitti qophaa'ee isaan eeggatu bikka takka kan akka mootummaa Shaam Ruumitti qopheessan 100,000 qopheessan. Isaan namni nama 3,000. Arabaa fi warri isaan deeggaru Arabni tokko tokkos mushrikni Arabaa kuffaarri Arabaatii fi kunis isaan deeggaranii waraanaan isaan waraana isaaniif erganii 100,000 itti daaniif 150,000 dabalameef. Kana hundaa wajjin 250,000 jechuudha. Waraanni muslimaa kan ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam Zayd bin Haarithii fi Jaafar bin Abi Xaalibii fi Abdallaa bin Rawaahaa amiira irratti godhee yoo kun du'e kanaatti aana yoo inni du'e isaaf fuudha je'ee erge nama 3,000 laal. Kan muslimaa nama 3,000 isaan ammoo nama kum meeqa turan? Nama 250,000 turan jechuudha. Ammaas musliimoonni gosuma jechuudha gosa muraasaatutu Makkaa fi Madiinaa irraa dhaqe jechuudha. Garuu iimaanni isaan keessa jiru gaararra ulfaata. Waan namni takka sossoosuu danda'u miti. Sababaa saniif jecha sahaabaan maal jechuu turan? Jiitu biqoomin tuhibbuuna yuhibbuuna al-mawta kamaa tuhibbuuna al-hayaa. Bar ummata akkamiin sin dhufa jaan gootata warra akka isin jiruu jaalattanitti du'a jaalatuun sin dhufa sin dhufee jira jaan. Muslimni gizeenii fi jihaada bahu wanni inni hawwuuf bahu maaliif baha? Du'uudhaaf baha malee galuu hin barbaadu gara jannataa deemuu barbaada. Isaan galuu hin barbaadan sun ammoo du'a dheeysa kun ammoo akka isin jiruu jaalattanitti du'a jaalatuun sin dhufe jaal. Jechi tokkichaan kunuuhu isaan mo'a jechuudha. Saniifi nam tokkootu nama dhibbaaf jechuudha. Qaaqaa hoggaanii fi ergu sababaan nama nu ergi waraanni hedduu namni itti heddummateen qaaqaa ittiin si erge jeen qaaqaan nama 60 lakkaa'ama jeen qaaqaan dhaqee hanqam takka muslimni jechuudha iimaanaani lola malee maaliinii miti jechuudha humnaa fi meeshaa qabaachuu ni miti iimaanaan lola paawariin humniti humna iimaanaati malee humna zaahiraa kanaa miti jechuudha. Yoorii fi humna silaa zaahiraa taate eenyu Barraa bin Maalik nama qallaa haphii jechuudha. Khadaal yoo agarte ni jiran fakkaanne mubaarazaa keessatti nama 100 moohate jechuudha. Mubaarazaa keessatti guyyaa silaa Musaylamatul Kaddaab dallee gubbaan darbanii hoggaa dallee gubbaan darban xiyyaa fi kun bikka 80 ol dhaan osooniifis akkana gubbaarraa gadi hin bu'ini nama 10 ol achi ciciibsee hulaa san irraa banee maal taate jechuudha. Yamaamaan moohamte. Musaylamatul Kaddaab jechuudha. Kan nabiif hin jeesan akka ajjeesaniif sababa ta'e. Saniifi kun silaa Barraa bin Maalik jechuun nama qallaa haphii jechuudha. Nama hin jirre yoo ilaalte ija sin guunne jechuudha. Garuu goota jechuudha leenca goota gootawwanii tan akka addunyaattis namni taariikh akka isaanii galmeesse hin jirre. Warra akkasii san turan jechuudha. Amma waraanni guddaan kun isaanii eeggatu Jaafar bin Abi Xaalibis qissaa isaatii wajji wal qabatee bikka kanatti hoggaa Zayd bin Haarith raayaa fudhatee deemu Zayd bin Haarith ni maal ta'e jechuudha. Ni du'e jechuudha. Istishaada ta'e jechuudha. Shaadaa hoggaaniif inni ta'u Jaafar bin Abi Xaalib fiigeetuma raayaa fudhatee baandiraa qabatee baandiraa isaa qabee deemuu ni ture. Haf godheetuma baandiraa walaloo takka jee jechuudha. Maali walaloon jee yaa habadha aljannatu waqtiraabuha طيبة وبارد شرابها والروم روم قد دنا عذابها كافرة بعيدة أنسابها علي إذ لاقيتها درابها وللو أجائب جئتي جبيسي مال قولي فرد مساخ ديمون سنو قرادوسي irraa ciree ajjeese jechuudha. Fardi isaa maaliif hin deemaa galuuf hin deemuu ofitti himee jira jechuudha. Waan bikka fagoo sanirraa fardaan malee galuun hin dandeessu beeka. Farda garaa dhoosee ajjeeseetuma farda gara maalitti seene jechuudha. Baandiraa fudhatee walakkaa kuffaaraa seene jechuudha. Saffii addaan facaasaa seene. Hoggaa inni walakkaa isaanii seene baandiraa qabatee Isaan iddutti dhahinsa hamaa dhawamee harki mirgaa kan inni baandiraan qabatee deemu san irraa murame jechuudha. Harka san irraa muran. Hoggaa harki muramu baandiraa harka bitaatiin haf godheetuma itti qaceele ammaas akkasumatti. Hoggaa qaceelu harka bitaatis dhahinsi addaa dhufeeti murame irraa harki. Hoggaa harki lachuu irraa murame gajjee baandiraa maaliif qabate? Boba qabatee itti qajeele jechuudha. Fuuldura deemaa beeka. Hoggaa kana dhawaan hamtuun itti dhuftee bikka lamatti addaan bahe. Hoggaa bahu baandiraa eenyuu fudhate? Utaalee Abdallaa bin Rawaahaa fudhate. Abdallaa bin Rawaahaa fudhatee Jaafar bin Abi Xaalib. Ergamaan Rabbii waan kana hundaa'u akka namaa arraan tana teekinooloojiin fiidiyoon laaluutti amma kunoo Zaydiitu baandiraa qaba. Zaydi du'ee jira amma baandiraa eenyu fudhate? Jaafarii fudhate jaan. Jaafar bin Abi Xaalibii fudhate jaan. Hoggaanii fi Jaafar du'u amma Jaafaris du'ee jira. Kunoo Jaafar harki isaa akkana muramee saabaaf achi taa'ee himuufii ture ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Yeruma san jechuudha. Amma Jaafar du'ee jira. Jaafar Rabbiin harka isaa lameen kan silaa muramte jechuudha achi keessatti muramte san maaliif jijjiireef? Goflaa lama kan jannata keessaa jechuudha ittiin bararu godhee Rabbiin hoggoosuma ergamaa Rabbi achi garsiisu jira jechuudha. Ergamaan Rabbi akka nama fiidiyoon bikka biraatti jechuudha maal liivii ilaalu jiru ergamaan Rabbi achi arkuu ture. Madiinaa taa'ee amna meeqa amna baatii meeqaatti himuufii ture saabaadhaaf. هنا أما عبد الله بن رواحة فرت زال يقاتل حتى لحق بصاحبه. هنا عبد الله بن رواحة صاحب ساتي مالته هجودا غرا صاحب شهادات هجرة نينيس استشهد عبد الله بن لحق بأصحابه خرا جعفر بن أبي طالب دم haala kana jee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam himuu ture. Hoggaanii fi ergamaan Rabbii kanatti dubbate. Wanxalaqa ilaa beeyti ammihi. Ilaa beeyti ibni ammihi. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam eega kana hime boodaan hogguusuma jechuudha. Madiinaadhaa hogguusuma Madiinatti mana Jaafar bin Abi Xaalib dhaqe. Dhaqe jechuudha. Kan gaddi irraa mul'atu dhaqe. Jaafar. Fa'alqaa fa'alfaa zawjatahu Asmaa binti Umeys tata'ahabu al-istiqbaal. Haati manaa Jaafar yeroo kana abbaa mana sii qeebaluudhaaf walleenuu jihaada irraas as deebi'uun oolan jettee qophii guddoo irra jirti jechuudha. Ijoollee illee dhidhiixee manaas tottolchitee kanarra jirti. Isii kanarra jirtu ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam qad ajinat ajiinahaa mana keessa nyaataas haala addaatti qopheeffattee falamma aqbala alayha rasuul sallallahu alaihi wasallam raat hoggaa ergamaa Rabbii agartu kan gaddi irraa mul'atu kana agarte jechuudha. من الحزن توشح وجهه الكريم صدا قدون تكان سينيت تجو هاتي منا جعفر بن أبي طالب أسماء بنت أميس تون صدا قدو تكان garuu gaafachumaan sodaadhe numaa'uun gaafadhuuf itti ergamaa rabbi salasa sodaan na dhuftee jirti maaliif dhufe ergamaan rabbi hoggaa kana ergamaan rabbi sallallahu alaihi wasallam lama as'aluhu an jaafarin makhaafatan asmaa minhu maakra womaan jibbu dhaga'uu diddaadhaafin Isii duraanuu Jaafar qeebaluudhaaf qophiirra jirtu kana woomaan dhaga'u woomaan jibbu dhaga'uu diddaadhaaf waa takka ofitti hin gaafadhu jette. Cal jeetumaan ta'a. Hoggaa kana ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam maal jee? Mee je'en fayyaa mee ijoolleen Jaafar je'en. Fayya waqaala ituunii bi awlaadi Jaafar ijoollee Jaafar naa fidaa. Fada'awtuhum lahu fahabbuu nahu farihiina ijoolleen fiigaa dhuftee ergamaa Rabbii irra maramtee isarratti isarra baatee jechuun ijoolleen waa akhadhu yatazaahamuun alayhi kaan kaan irra wal dorgoma jechuun kunis anaatu irra ta'a kanoota irra ta'a ijoolleen Jaafar. Hundinuu ergamaa Rabbii irra kophaa isaa taa'uu dhafadha ijoolleen Jaafar hoggaa kana fa'akabba alayhim ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam ijoollee tana qabee ijoollee Jaafar itti gajji'ee dhungatee isaan kana jechuudha funyaan isaanii kabajamaa san irra oofuu eegale. Imimmaan ijji isaanii qabachuu dadhabde jechuudha. Ergamaan Rabbii nama hedduu sallallahu alaihi wasallam garaa laaf imimmaan gad lakkisaa ijoollee Jaafar tana. Yatashammamuhum ijoollee Jaafar tana akkanatti funyaan isaanii irra oofan jechuudha. Wa'iinaahu tadrifaan ijji isaanii imimmaan gad lakkifti. Sallallahu alaihi wasallam hoggaa kana faqultu yaa Rasuulallah bi'abii wa anti yaa ergamaa Rabbii haadhaa fi ummaa tiyyaa fi abbaan kee fidaa kee haa ta'ani maali maaltuutu malladhi yubkiika jetteen Jaafar irraayii waan hin taane dhageesse jetteen qaala na'am Jaafariis maal shahadaa ee shahiidee tahee jira istushhida Jaafar istashhadu jetteen هذا اليوم هقا خنا achi isiinis rifattee booyuu hoggaanii fi eegaltu ijoolleen akkuma mukaatti achi goggoytee hafte hoggaanii fi haatiinis boochu. Duraan ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam gajan itti dhaga'amne sigaar. Lammaa sami'u ummahum tabki wajamiduu fi amaakinihim bakkuma isaanii goggoganii hafan. Ka'anna alaa ru'usihim at-tayr ijoolleen akka waan shimbirroo mataa isaanii irra jirtu. Amma Rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam famadaa wa huwa yukafkifu abaraatahu wa yaquul Allahumma akhlif Ja'faran fi waladihi yaa Rabbi Jaafar ilmaan isaa keessatti maal tahiif khaliifaa tahiif jaanii du'aa godhaniif ergama ukhlufu jaafaran fi ahli aalii isaa keessattis khaliifaa tahiif ati yaa rabbi ثم قال لقد رأيت جعفرا في الجنة له جناحان مضرجان بالدماء وهو مسبوق القوادم. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam bar Jaafar jannata keessatti hin argee, ka jannata keessa goflaa lama jechuudha, kan dhiigni irra qabu kanaan bararu jechuudha, jannata keessa bararu kanaan argee jaan ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Sababaa saniini gaafa Jaafariini taaziyaalleen taaziyaa gizeenii fi jaan akka ammaan tan namni guyyaa 3 fi kana je'ee akkasi sharaa dhaabbatee taa'ee, warri namni irraa du'es hanqa namni itti dhufu taa'ee eegu akkas osoo hin ta'in, ergamaan Rabbii wanni ja'an taziyaadhaa wajjin qabatee ta Jaafarratti اصنعوا لآل جعفر الطعام دي إنه شغلهم أمر جاءهم أمر يشغلهم أمرين جبدون إسان شاخلت تلفته nyaata dalagaa fi jechu. Nyaanni warri afooshaadhaa waliif fidu sanis as keessaa daliila qabaa jechuudha. Nyaata dalagaa fi jeen jechuudha. Yeroo nama tokko namni irraa du'e, keessaahuu nama namni obsuu hin dandeenye, kan gaddi hamaan nama dhagayamee nama kana burjaajeessee nyaataa wallaalchisu faatu jira. Yeroo akkasiisanii bikka akkanaa tanatti nama namni akkas irraa du'e san nyaata dalaguufin. Jaafar bin Abi Xaalib, hoggaa Jaafar du'u, warri haati mana isaatii fi kun hundinuu ni burjaajawan. Hoggaa burjaaja ergamaan Rabbi maal jee? اصنعوا لآل جعفر الطعام jeen. Nyaata dalagaa fi jeen. Isaan kun amriin isaan shaakaltutti dhufte. Nyaata gizee namni namarraa du'e, nama namni irraa du'e saniif nyaata dalaganii nyaatallee akka nyaatan godhu, keessummaa isaaniitiif illee nyaata godhuun hadiis daliilli isiilleen asirraa fuudhamuu ni danda'amaa jechuudha. Haa ta'u, Jaafar seenaan isaa kana fakkaata. Jaafar bin Abi Xaalib gaggabaabsineetuma itti aansuudhaan Abu Sufiyaan bin Haarif nama ja'amu. Inni kunis dargaggoo ka ergamaa Rabbiitii wajjin sallallahu alaihi wasallam harma tokko wajji luugan, ka wajjin guddatan, kan ammaas obboleessa gama maaliitiin jechuudha, gama harmaatiinis obboleessa, ilma adeera ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam bin Haarith bin Abu Talib, kan akaakoon isaanii tokko. Isa kanarraa insha Allah, yoo Rabbi jee, insha Allah torbaan dhufu Abu Sufiyaan irraa kan dubbannu taha. Arraaf asumatti dhaabbannaa. Warra waan dhageetti dalagu Rabbi nu haa godhu. Sheenaa duniyaa akhiraa jalaa Rabbi nu haa baasu. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.